Homaa rakkoon qabu. Yoo isin $100 kafaltan 100 Reed irraa hin fuudhan. 50 yoo isin kafaltan 50, wallaahi, viidiyoo dawwala irraa fuudhee isin garsiisa. Ifin Reedii miti, jaartii isaa taammaa tanattu jechuudha. Kana ka kanaa kana ka ummataa ka gara keetii ati mootu xiqqashoo jaartii teetiin inda maanniyyam gooddanyoota keetii haa jiraattu. Isilleen wanni halkanii guyyaa akka dhalaa muxallaqaa live irra teettee dubbiin nama wawwaraantuuf hin jiru. Itti himi, bilbilaan sitti hima jedhee eega live banate asuma. Miidiyaa kana deemu bara miidiyaa fayyadamuu erga dhiisee bubbula jedhama. Halkan halkan dubbiin nama gurgiti. Siiduunaan dubbiin nama gurgiti. Muyitu gori gara laafo, siiduunaan dubbiin nama gurgiti. Ani sarraatanyaa qaba. Jaarsa akkana jiraachisanii አስተምራቸዋለሁ፣ አቃጥላቸዋለሁ። ማን ነው ማን የምታቃጥለው? Akkuma tuun ari'amte ari'amuu dandeetti waan ta'eef taragaagga'i jedhin isillee itti ho'aaras ni galee. Jaartii ta'e arragaagga'i, namarraa afaan qabi, nama afaan sirraa qabatuu didee mootuu muka itti naqi, minim ayaamatu bultii ta'e si hojjennu dura jaartii ta'e qabadhu. Akka isin dubbiin nama ilaa siiduunaan qaruu ta'e beekta, eekalee isiin hin jettu dubbiin si gurgiti. Girrisaan isii dubbii isii jala taa'ee taa'ee dhufee ajandaa godhata si galee, jaartii ta'e luggome. Like yoo akka gootu dhabdee akka haadha ebaluutti jiraadhu jedhiin, akka jaartii obboleessatti haa jiraattu. Biyaansi jaartii akka soddaa. Rakkoon qabu kan mana keessa anatu beeka, kan alaa mootu akka ati jette kana gurguu wallaalani beekta. Ani akka raggaxaan jiruun beeka, abbaa barbaade raggatee maal maali. Namni tsabaayii tsabaayii qaba beekta, amala amala qaba, ofirraa qabu wallaaletii miti. Maal godhaa, wallaala hojii wallaaladee xiqqoo yoo baay'atu kana faamsisuuf yaalaa jira. Amma wanni maan akkatti mataa irratti na baasee akka argaa jirutti ani callisuu fi ani faamsisuuf yaaluu kana beekta. Ani wanni na aarse amma keessattuu waan ani seeneef warra silaa waan hunda beeku daba godhuuf. Amma gara laafoo namitti Nasraa jedhan sanii dubbii kana waan hundaan beekanii maa dabsuuf barbaachise, maa maqaa hin taane olii kennuun barbaachiseef seene malee ani ibsa kennuuf hin seenne baay'ee. Maaliif jenna, argaa ture guyyaa 2 moo 3n kan argeera irra. Gargaaru si xiqqasho gaaruma jaartiin teeta haarawaatu si harkiftellee xiqqasho kuskus jechuu kana saggaaru lash goota. Fayyaa ta'e. ትንሽ ወንድ ወንድ ሽታት akka obbolummaatti ani wanni si gorsu wanni naan ta'in. Maal balleesse? Maal balleesse mee? Fakkeenyaaf dheengadda. Ilaa ilaa, dhaggeeffadhu. Tokkotti surprise Anamma ta'e. Fakkeenyaaf. San faakkisanii miti. Viidiyoo kana dura ciccitee arge amma siduudhaan gizee bakka atillee live irra miidiyaa irra dhuftu viidiyoo maaluma bade jedhee search godhee ilaalaa ooleyyuu har'a. Isa bakka akka ufittummaatti jaartiin namaa tokko miidiyaa irra baatee akka tokko tokko hin jira, viidiyoo an hedduu arge fi ergaanooyyuu. Waan akkas akkasii san haasayaan nama gurguu, waan akkas akkasii jaartiin kaatii akka isin hin goggodhanne dhooki. Kasanirraa hafeen umufiroo waliin taane miti, durallee yoo isin ta'in boruu ofirraa gad darbe. Abbabechi yoo deemte Ayyalechi dhufa, Faaxumaa yoo deemte Khadija dhufa. Girri girri asirraa dhiisi. አንድ ቀን ታድራለች፣ አልሆነች አባርራት። ሲጋለ wallahi ta barbaadde Birrii bara ofii jammaree dhugaadhaani. Sigale? Xinnaan taane hin jijjiira. Ati Abbaa wanni barbaade godhuu qabdu xinnaan taate immoo ati wanni godhuu qabdu akka ilma dhiiraa tokkotti jaartiin tee jaartii teeti yaa'u viidiyoo akka argaa akka argetti haasa'uun isii torbaan darbe surprise dura kan mummurame arge haasaa turte das alaalenyi malee raasu naan taane gizee irra jirta. Yoo isiin namni itti wannoo jedhele jaartii teeti, namni biyya ofiitiif jaartii ofiit irratti hin duune dayyuusa jedha, hadiisa rabbiitu jedha kana si galee. Hamtuu nama jaartii teetti wannoo jedhu yoo feete ofii deebii deebisiif, wanni isiin otoo ati jirtu gad deebiftu deebii deebituuf hin jiru. Dhugaan kana. Ijoolleen keenya immoo ka arsisaa ta'u, ilmaan Oromoo haati firoo miidhamte yoo jettan waliin taane ibirree diyyuu taane waan isin gargaartan gargaaruu dandeenya. Jaarsaaf jaartiin eega waliin ta'in furmaanni jiru wal hiikudha. Wal gubuu miti. Sansalataan walitti hin hidhamne. Ijoolleen kun akka walii hiikan tarroollee sheekarra isinitti himne, walitti deebi'uun hin ta'u jedhanii hagasii as wanni haarawaa ta'e anillee hin argine, yoo dhageettan isin dhageettan hin beeku. Kalaas erga waliin ta'in mucayyoon tun gargaaramuu qabdii jaartii nama kennatti yoo jettan homaa rakkoon qabu, nama ofii gargaarachuun isin wajjin gargaara. Waan isin gargaartan Reed irrallee isinii fuudha. Kasanirraa haale suuraa jaartii namaa ol garagalchanii gaggaragalchuun, suuraa reedii gagdeebitanii ol deebisuun, isin duraan ittiin fuune, taanillee isin ittiin fuune, abbaanuu ittiin fuune lamaanuu abbaan isa dhalche Aadam. Aadam ittiin fuune. Majjaanni tole biyya kana majjaana birrii afuritti wal fuudha habiibii namni sinii galee kana waan ta'eef bultii namaan boxoboxina dhiisaa hin dabbara dhiisaa. Namni fuudhee hin hiikin hin jiru warri isin asirraa beektan kun hundi isa isaan haarawaan baane wal fuudhaniitiin wal hiikuun jaartiin nama jibbuun jaarsi jaartii jibbuun dhiirsa namarra fidatteetiin qabamuun miseenjera irratti qabamuun waan garagaraa masruufa dadhabanii ofirraa ari'uun duroono waan haadhaaf abbaan keessan wal godhaa turan waan isin godhamaa jirtan jaarsa dhiira meeqa isin nyaate dhiira meeqa isin hiike. Sini galee viidiyoon kilippii kilippiin gosa gosaan isinirraa waraabamee bayaan jiru dhugaan jiru kana obboleewwan kiyya. Jidduu jidduu kanatti amma miidhamaan yookiin kun gareen siiduunaa siiduuna jedha gareen haadha firoo haadha firoo jedha miidhamaan reedidha. Ana beeka isin hin beektan narra reedii. Fuula diimataa fi malee baxaam tagojiyu namni dhugaa qabu osoo garaa namaa biinxanidha. Ani ijoolleen kun waan dubartii ta'aniif cal'isa malee wallahi wallahi billahi rabbii laman taanetti kakadha an akka asliititti osoo mucaa kanaan hiriyyaadha. Eenyu dhugaa qabda naan jettanii siiduunallee dhugaan qabdu haati firollee dhugaan qabdu miidhamaa reedidha miskiinni. Ka waan quban qabnetti gamaa gamana arrafamaa jiru jechuudha. Attaaqum hin beektan innillee hin beeku sini galee kana waan ta'eef dhiisaa miskiinni haa jiraatu bakka eeganaa taati jedhe maftuuno homaa rakkoon qabu haa jiraatu mirga namaa eegaa dhimmi jaarsaaf jaartii dhimma biyyaati miti Oromoo waan akkatti waa'ee hudduu kanarraa maraattee waa'ee hudduu xiinxaltuuf kana naan galu ani bihoon ikkoo wallahi osoo ana taatee jaartii xiyya taatee isin akkatti hiitanii laayivii banee fooq irraa darba waan isin fiddan isin laaluuf jechuudha. Doora 12ffaa dhuma ol baate achirraa gadhiisa. Minima attaamaxuum jechuudha. Minim misteena biyya kanatti waraqaan hikaa itti qabda gabbaaftee yoo tumte haramni sitti hin dubbattu silaa gurra qabee sharara oofee garafaa isin agarsiisa. Baguma rabbiin anan gorin wallahi wallahi kakadhee isinitti hima. Waraqaa kiyya mormaa fannifadhee dullaa jabaa isaa bitee mee warri asirraa miidiyaa irraa afaan bantan kottan harkaa fuudha jira hudduu keessa dhibba garafa cibsee osoo ana taate baguma rabbiin anan gorin dhiisa miskiinni gandaa jiraatu bakka dhiisa jireenya. Rakkoo isii baasee dubbadhee hanga humna kiyya oluu irratti haasa'ee irratti wacee jira. Isin immoo akka ilmaan Oromoo tokkotti qooda narraa fudhadhaati gaafa namni hundi callisuuyyuu hin arga namni hunduu miidiyaa kanarratti. Wanni gadhiifamu hundaa namni hunduu hin arga. Maan dubbatina? Ani gara kiyyaa dubbadhee bahee dhimmi kun soba dhara deema irratti dalaga. Ayaa gabaanyu. Cika cika waddi mene. Bakka. Fataali balene. Amma sagantaa biroo irraa arfiddaadha. Mucattii tana sii miti dhiisi fakkeenyaaf amma miidiyaa kee dhiyee kana sa'u waa'ee hojiitiif akkas akkas jetteetiin amma namni heddu si ilaala malee gaafa ati bakka biroo hojjettu nama dhibba nama yookaan dhibba si ilaala.